دروس رمضان. Ramadaan ni dhufee, khayrii hedduun dhufee, kottuu as deebi'ee yaa Rabbii. دروس رمضان. Ramadaan ni Sagantaalee dhufee Ramadaanaa wal duraa duubaan isiniif dhiheessina. Nu faana bu'aan afeerraa keenya. Duruusu Ramadaan. Muslimtittii yaa muslimaa, dhufte baatiin araaramaa, kan wal lolees walii dhiifamaa, daddafaa daddafaa ammaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلاله، والصلاة والسلام على رسوله وآله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقائه، وبعد. بليس خيخ إسلاما بليتي إسلاما، كتاب خينيا دروس رمضان، درسي أفرفا برنا رانتان. درسي أفرفا تنغيستي اتفوف مدرسي لي دبرتيتي برنا إن شاء الله نوجي ترى إسنين جن. درسي دبرتي خيسة توبان وبرباچ سيجن جر. Baatii Ramadaanaatti seenuudhaaf dura dursoo tawbaa nu feesisa jennee jira. Arraan tana darsii arraan tana keessatti tasfiyatul qalbi min shawaa'ibi wal macaayib. Qalbii teenya baatii Ramadaanaa seenuudhaaf, baatii Ramadaanaa tana qeebaluudhaaf, qalbii teenya qulqulleessuu nu feesisa. Qalbii teenya xaharuu nu feesisa. Qalbii qulqulluudhaan baatii Ramadaanaa seenuu qabna. Maaliif akkasii obboleettiitii obboleessa kayyanii beektaa? Rabbiin namni inni irraa qeebalu qalbii qulqulluu irraa, qalbii saafii irraa Rabbiin waa qeebala, qalbii bocola irraa waan qeebalu. أقرب القلوب إلى الله تعالى أتقاها وأنقاها وأصفاها. Irra qulqulluun, irra fudhatamtuun, irra dhihaattuun gara Rabbiitti, qalbiin Rabbi dhihaattu, ta Rabbiin irraa waa fuudhu, ta Rabbiin irraa waa qeebalu tami ni beekta? Qulqulluu isiiti, irra sodaattuu isiiti, ta ammaas irra saafii isiidhaati irraa Rabbiin waan isiin dalayde irraa qeebala. Akka Rabbiin baatii Ramadaanaa ta nurraa qeebalu, baatii Ramadaanaa ta duniyaaf faayidaa nu qabdu, ta akhiraaf faayidaa nu qabdu akka taatu, ta waarraa buufannu akka taatu, qalbiin teenya qulqulluu ta'uudha. وصفاء القلب دليل على حسن إيمان، على حسن الإيمان بعلام الغيوب. قلبي انت قل تهون أتي ربي أماناته سن ملتو نما argisiistu irraa. Yoo qalbiin tee bocolla taate, yoo qalbiin tee haqaa fi baaxila addan baasane taate, hin ta'u jechuudha. Tanaaf qalbii teenya qulqulleessuu nu feesa jechuudha. قال تعالى, rabbiin akki jedhu: يوم لا ينفع مال يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Rabbiin olaan illee akki jedhu bar, guyyaa dhufuu ta'a. Guyyaan sun kamii jennaan, يوم لا ينفع مال, guyyaa horiin ati walitti qabde sin fayyanne, guyyaa doolaarri kee sin fayyanne, guyyaa nifiriyaalli kee sin fayyanne, guyyaa birriin tee sin fayyanne, guyyaa dahabni sin fayyanne, guyyaa warqiin sin fayyanne, guyyaa qabeenyi kee takkalleen sin fayyanne, guyyaa sanii jira. Yaa ولا بنون, ilmaan babbareedaan keetillee waa takka siin goone. Arra duniyaa tarra yoo ati waa taatellee nama sii tumsu baay'ee jira. Yoo namni sikkee, yoo bineensi sikkee, yoo wanni takka wanni sirraa dhorkitu baay'ee jira, waatu sii dirmata. Garuu guyyaa san keessa namni sii dirmatu firri hin jiru du'a. Ilmoon teetilleen hattaa sii dirmachuu hin dandeessu guyyaa san keessatti. Guyyaa san yaa guyyaa namni tokkollee namaan dirmanne, إلا من أتى الله بقلب سليم. Guyyaa san keessa nama qalbii qulqulluun dhufe yoo ta'e malee. Qalbii qulqulluu qabaachuu Rabbi bira fudhatama akkaati qabdu si taasisa. Allah yaa Rabbii keenya, qalbii teenya qalbii qulqulluu nu godhi duba. وأزلفت الجنة للمتقين. Jannanni ni qophooyte. Eenyuuf? للمتقين, warra isa sodaatuuf. Tanaaf qalbii teenya qulqulleessuu nu feesisa. Qalbii teenya Rabbiif ta qulqullooyte ta'uu nu feesisa. Ta iimaanaan cimte ta'uu nu feesisa. أيها الناس, نبي ربي صلوات ربي وسلامه عليه, قيل لرسول الله, نبي ربي تنكجام, أي الناس أفضل, namarraa kamii caala yaa ergamaa Rabbii jennaan, كل مغموم القلب صدوق اللسان. Namarraa namni caalaan namaa kami jennaan, nama qalbiin isaa qulqulluudha, nama arrabni isaa dhugaa dubbatu jedhan. Jechaan dhugaa kan dubbatu, qalbiin isaatis keessa qulqulluudha. Gariin arrabni isaa mimmi'eessee tottolcha, garuu keessa isaa summii jira. في قلوبهم مرض jee Rabbiin, qalbii isaanii keessa dhukkubaa jira jee Rabbiin. Gariin gubbaata irra tottolchee keessi dhukkuba. Garii immoo Keeysinis dhukkuba, jechi isaatis dhukkuba. Rabbiin jaalala isaatiin fedhe garuu keeysi isaatis qulqulluudha. Arrabni isaatis waan gaarii dubbata. Allahu akbar, yaa Rabbi, nama akkasiirraa nu taasi. Nama kami namni sun jennaan, nama akkanaati jedhan. Qaaluu, ni jedhanii, saduuqu lisaani nacrifu, yaa ergamaa Rabbii, nama afaaniin dhugaa dubbatu ni beeyna. Famaa maghmuumul qalb, qalbii qulqulluu jechuun tun maal jechuu jennaan, qaala, ni je, huwa taqiyyu naqiyy, nama Rabbii isaa sodaatu qulqulluu katee jedha nabiin. Nama wasaka qalbiin isaan tahin, ka qalbiin isaa qulqulluudhaati jedha. Naqiyyi jechuun haala qulqulluu kataate jechuudha. Laa ithma fi dilii adda addaa kan daleen, Rabbitti amannaan summa istaqim achirra akka gad dhaabbatu, Rabbii ji'e jennaan ka furatu, nabii Rabbii dhorkeennaan kan dhorkamu, Rabbiitu ajajeennaan kan hojjetu kana duba. Laa galla, kan histii laal, kan naman jibbine, walaa xaasid, xaasidaas kan tahin kana duba. عن عبد الله بن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه، نبي ربي صلوات ربي وسلامه عليه صحابته ساتين أكجان: لا يبلغني أحد عن أحد من أصحابي شيئا. صحابة خيرة ها وهو ما تكلنا التنفيذين عجا ati information guuraa ooltaami. Nabiin akki jedhan ammoo, sahaabota kiyya keessaa nama waan aan jee, nama waan arrabse ta'us, waan qalbii na balleessu takkallee fiddanii natti himin aan jedhan. Allahu akbar! Nuti oduu argachuudhaaf fiina, inni immoo nam takkallee natti hin fidinaa jedhan. فإني أحب أن أخرج إليكم وأنا سليم الصدر. An gara keessan gizeen isin keessa deem, anaa nama abaluu waan aan jee jeesu summaa'ee deemuun fedhu jedhan. Bara balu kana siin jee, bara balu kana siin jee, bara balu kana siin jee jedhanii nama san hoggaan harkeecha san yaadadhee kasummaa'ee ta'ee deemuun fedhu jedhan. Anaa qalbiin tiyya qulqulluu isin keessa nagayaan bobba'ee galuun fedha, waan namni naan jee natti hin himinaa jedhan nabiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Seedaanuu nama tokkorraa dubbii futee waggaa tokko geessu summeessu jirta jechuudha. Kanaaf baatii Ramadaanaa tana keessa dubbii namarraa fuudhanii namatti hin geessuun daranuu hundarra jibbamtuudha jechuudha. Asirratti hadiisa kanarraa wanni hubannu maali jennaan, qalbiin qulqulluun jette jetteen guurtu jechuudha. Jette jetteedha jechaan summooytu jechuudha. وعن عبد الله بن مسعود أماس قال: وأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم مال فقسمه. نبين هورين tokko dhufeeti, boojuun takka dhuftee nama adda hire. فمررت برجلين، عبد الله بن مسعود جاء، nama lamarraan dhufe jee. وأحدهما يقول لصاحبه: والله ما أراد محمد بقسمه وجه الله. Nama kana ja'uun dhageeje maama, wallahi Nabi Muhammad qooda reefu hire san fuula Rabbiitti hin feene qabna, hiyyaan fuul qiyyeedha jee bar, fuula fuula dalageeti hire malee fuula Rabbiitti hin feene jee. Nabiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi aaran hanga fuulli isaanii diimatutti. Hoggaanii fi nabiyyi Rabbiitiin fuul qiyyeedha, fuula fuula dalaga jedhan, ilma namaa mee ilaalime inni jennaan, nabiin Rabbi salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi aaree silaa ol ka'ee waa hedduu godhuu danda'a. Ol ka'ee sahaabota ol iyyaame, akkamitti akkana jaamanaan jechuu danda'a. Akkana jedhan: faqad uuziya Muusaa aksara min zaalik, dhiisinarra da'an kaje, dhiisinarra, Muusaanuu hanganarra cinqamee jira. Nabi Muusaanuu hedduu arrabsamee, hedduu rakkate, hanganarra hedduu cinqamee jira. Achi boodaan maal jedhan duuba? Summa sabara, numa sabbaree jechuun nabiin. Laal, akkana sabriin dabarsuu ni dandeessaa, obboleettii tiita Islaamaa, obboleessa kiyya Islaamaa? Bifa kanaan sabriidhaan dabarsuu danda'uun cimina jechuudha. Baatii Ramadaanaa tana keessa arrabaan waa namaan hin jeen, namni arrabaan waa siin jees jalan deeffatin, sabriidhaan dabarsitu. Nama waa siin jees, oduu ganda keessaa si dhuftuu sin guurin, ibaadaa ta'e irra cimitu. Baatii Ramadaanaa akkuma amma asirratti sinii himne kana qalbii qulqulluudhaan qeeballaan Rabbii keetii hojii walitti baatetu. Kanaaf qalbii teenyaa qulqulleessinu. Akkamitti? Nama walitti aare dhiifamaa goonuufi. Rabbiif jecha. Nama nutti aare immoo dhiifamaa haa gaafannu. Nagee haa buusu. Gizee kanaa hojii walitti dhufte, kanaa hojii wal lola. Gizee kanaa hojii namni gariin bar si ajaa'ibaa bar. Kanaa hojii walitti dhufe fuulli isaa jijjiirame. Kanaa hojii walitti dhufe fuulli isaa jijjiirame. Maaltu azaaba dila duniyaa sassakaa yaabbaleessa? Kanaa hojii walitti dhuftan ahla wasaalan gammaddee bira dabru. Nagayaan jiraachuu, keessa kee nagaya si arkachuu, ati gammachuun jiraachuu. Maaltu azaaba duniyaa si kaaye kanaa wajji walitti dhuftee aara kanaa wajji. Kanaaf qalbii nagayaatiin Rabbii keenya qunnamuu namni barbaaddan qalbii nagayaatiin baatii Ramadaanaa tanatti seenaa isiniin jenna. Qulqulleessaa. Darsiin keenya irraa kana fakkaata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.